Hegeree dhalootaa kan caayaa hayyootaa, haadha doktorootaa kan injinerootaa, araddaa Doddotaa achi jirraa koottaa jennaan keessummoota. Leelliftuu barnootaa, fakkeenyaa raddootaa, haadha doktorootaa, congratulation, anaa dhufuun jedhaan araddaa Doddotaa. Congratulation, anaa dhufuun jedhaan araddaa Doddotaa. Abbuma iyyeetu nama dirmachiise. Anis waa hundarra kan na gammachiise, akka arra gahuuf kan tarkaanfachiise, haa gammadu yoomuu warri isa barsiise. Haa gammadu yoomuu warri isa barsiise. Jirra jirtu isin bartu, kan gurraan dhageessuuf kan ijaan nu gartu, kan nu mormituu fi warri nu deeggartu, mormaanis goo'insaan, deeggaraan hamileen akka nu gargaartu. Arrafaa yerooniin waa isiniif dhaama. Isin shimbirroo miidhama. Kan gammachuuf dhuftan ta'aa galatooma, warri hin gammadin boru isin yaamnaa feetan gala deemaa jedhe. Kuun karaarraa goraa, firri nutti goraa. Eebbisaan as jirruuf hin seeyin mootora, isin laallaa koottaa yaa fira doktoraa jedhe. Nama gabbadeetu gammachuu harkisaa. Kunoo qooddanneerra gammachuu firiisaa, waliin arguuf jirra gammachuu firasaa, jiraannaan haa dhufu wal duukaa girrisaa, jiraannaan haa dhufu wal duukaa girrisaa. Kaleessa laffaatee arra guyyaan uudaa, yoo falmattees arra warri firaaf hiddaa, goromsaa fi kormaas arra hiiktee fiddaa, dhufnee maal dhabna ree caayaa warra guddaa, dhufnee maal dhabna ree caayaa warra guddaa. Anuu gammadeetiin dhufeemii halaala, maqaa fi mataarraas arra hojiin caala, jiraattu jiruu kee arra wajji laalla, dubbiftaniis arra boonaa orjinaala. Dhugaa jirtu biraa maaliif jigaal goona, isiniif baafatee maqaan isaa boona, nama biraan qabu isin kanaan boona, yoo bu'aa qabaatte nuuf himaamee nutis walumaan gogoona. Imalli jireenyaa waa guutuu hin qabu, amanni qallaadha an humaa hin qabu, warra jechaa jiruuf Rabbiin of haa qabu. Gammachuuf as dhufne akka fittinaarre, eebbaaf nu yaamtanii akka nu nabaarre. Ilmi kun barsiisaa karaa nu barsiisa, kunis injiiraa daandii nuuf diriirsa, hin dhaabbannee dhuftan doktora hiriirsaa, mee gammachuu keessan keessummoota kanaaf hamileen garsiisaa. Osoon jechaa jiruu takkalleen si caaltu, yaa haadha ijoollee boru biyya dhaaltu, maaloo ni liikitu kan afaan qabattee ijumaan na laaltu. Isiniifin ta'a yoomuu sponsor, karaan nama meessu illikkoon goggora, magariisa uumaa ijaaf qalbii soora, dachee ajaa'ibaa kan muuzaaf shankoora, yoo daawwachuu feetan Doddoratti goraa.